Filiis obboloota koo viidiyoo kana akkuma agartaniin jechuudha obboloota keessaniif sheerii godhaa keessattuu yeroo ammaa kanatti ijoollee haaraa reefu biyyaa ba'an jechuudha. Innis immoo akkuma isin agartani suura kanarratti qoricha asirra jiru kana jechuudha suura asirraa mul'atu kana hin beektanii warroonni mana madaamii keessa jirtanii qoricha kanatti jechuudha kan nuti fayyadamnu yeroo mana qulqulleessinu. Diitoolii wantoota garaagaraa kana wantoota suuraan asirratti mul'atu kana jechuudha dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kana lubbuu namaa galaafatee jira. Miciyyoon kun kan duute lammii keenya miti garuu haa ta'us garuu nama dhukkuba dhugaa dubbachuuf hojjetachuuf biyyaa baatee gaafa kanattiin lubbuun ishii karaa kanaatiin darbu baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Waaqayyo lubbuu ishii haa maaru. Nuti immoo kanarraa argine kanarraa barannee ijoolleen keenya akka irraa of eeganii fi akka wanta kanarraa of qusatan jechuudha kan inni jechuu barbaade akka sheerii gootan kana isin gaafadheef isin jedha. Tole obboloota koo nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii nagaa kiyya galata waaqayyo bakka jiraattanii warroonni maatii naaf hin taane maatii naaf ta'u na jajjabeessaa sabiskiraayibii laayik sheer naaf gochuudhaan isin jedha obboloota kiyya. Akkuma asirratti argitan suuraa miciyoo kanaatii fi suuraa qoricha kanaa jechuudha. Miciyyoon kun sababa qoricha kanaa kaniif immoo sababa daawwaa kanaatiin jechuudha kan lubbuu ishee yeroo ammaa kana darbee jiru jechuudha. Miciyyoon kun gaanaadha, lammii gaanaati jechuudha. Akkuma keenya hojjetachuudhaaf biyyaa baatee haa ta'uti garuu keemikaalonni garaagaraa walitti dabaluudhaan yeroo mana qulqulleessitu ishee ukkaamse ishee ajjeese jechuudha. Keessattuu shintibeetii faa yeroo dhiqxanii akkasumas immoo diitoolii faa lafatti naqxanii qoricha garaagaraatti walitti daddabaltanii yeroo mana qulqulleessitan kanarratti akka of eeggattan yoo akkasittiin illee kan hojjettan ta'e yeroo hojjettanii afaan keessanitti akkasiin hin namnine maaksii yookaniif immoo afaan keessan waan qabdan shaashiidhaan illee akka shaffanattan inni isin jedha obboloota koo. Akkuma harka keenyatti gilaaksii kaawwannu sana afaan keenya funyaan keenyatti yoo godhanne malee baay'ee tokko nama miidha jechuudha dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Egaa otuma beeknu jarri manni keenya nuuf haa qulqullaa'uu jedhu malee ilaalchi isaan qabanii yaanni isaan yaadanii lafti isaan irratti yoo xuriin bu'e lafti keenya nuuf haa qulqullaa'u manni keenya nuuf haa qulqullaa'u jedhu malee keemikaalli kun ijoollee hin miidha kan nama hin miidha jedhanii tasumayyuu hin yaadan jechuudha. Isaan ammoo suuqii dhaqanii gaafa daawwaa qoricha argan hunduma isaayyuu bakka kan biraa yoo dhufe kan biraa bitu kan biraa dhufe kan biraa bitu isaan kan jijjiiranii fi manni isaanii akka seeraan sirriitti qulqullaa'ee manni isaanii sirriitti seeraan akka naddafamuuf jechuudha. Nuti immoo baay'ee tokko nu miidha jechuudha dhugaa dubbachuuf hin beektan ijoolleen hojjetaa jirtanii diitooliin kunillee keessatti nama affana jechuudha. Mana hin urgeessaa ta'uti garuu keessatti nama affana akkasumas immoo akka wanta akka baarciqaa jiru kana namoonni tokko tokko qodaa akka ittiin dhiqanidha jechuudha kan isaanii bitanii too ijoollee keenyatti kan kennan jechuudha. Baay'ee tokko harka nama kukkutaan ofii kiyya argeen jira inni akka baarciqaa keessa jiru kun jechuudha. Qodaan qulqulleessaa qodaa ittiin dhiqaa jedhaniitti kan isaan bitanii garuu harka nama kukkuta akkuma harka nama kukkutu sana gaafa foolissaa afaanii fi funyaan namaatti nammee keessa namaa miidhaa deema wanta ta'eef jechuudha. Qorichi baay'ee tokko ulfaata fi shintibeetitti kan godhan jechuudha. Isaanii wanta bakka shintibeetii isaanii ittiin qullaa'uu fi wanta itti manni isaanii qulqullaa'u gatii guddaadhaan barbaadaniiti kan isaan bitanii dhiyaatoti garuu nuun immoo nu miidhaa jira jechuudha. Obboloota koo biliisa daraa keessan of eeggadhaa dhugaa dubbachuu fi lubbuun gaafa baatee deebitee hin galtu wanta ta'eef amma lubbuudhaan jirruutti immoo wanta tokkorraa of eeggachaa adeemuun gaariidha. Kan nama eegu garuu waaqayyoodha. Keessatti immoo ofii keenya nutis of eeguu qabna. Keessattuu ijoolleen haaraan jechuudha. Yeroo hojjettaffaa balbala cuftanii hin hojjetina. Shintibeetis yoo dhiqxanii balbala cuftanii hin hojjetina. Amma tokko qilleessillee haa galu jechuudha. Akkasumas immoo itti gootanii daqiiqaa muraasaaf biraa deemtanii amma afurri isaa sun keessaa xiqqoo ishii jijjiirama agarsiisutti akka daftanii hojjanne jechuudha. Hin beektan amma gaazii faa kan ittiin dhignu qorichi gaazii ittiin dhignu baay'ee tokko nama affana dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ijoolleen mana madaamii keessa hojjeta sirriitti beektu kan gaaziitti yookaan immoo gaazii gubbaa irratti buufnee ittiin dhignu baay'ee humna guddaa hilii guddaa of keessaa qaba jechuudha. Yeroo sanaa fi yoo ati irraatti gootee irraa seqnee si qufaasisaa si haxxirfachiisa bakka keemikaalli isaa baay'ee humna sababa qabuuf jechuudha. Baay'ee tokko dhugaa akkuma achirraa wanta xurii jiru rimuufii achirraa godhu sanatti keessa namaallee akkasumatti seena jechuudha dhugaa dubbachuu fi ani ofii kiyyaayyuu wanta na mudate tokko nan qaba jechuudha. Dhugaa guyyaa tokko lubbuun koo na darbee ture
haa ta'uti garuu waaqayyoon gargaarii keessa na dabarsee na oolchee jira. Innis immoo qoricha hin beektaniitiin kan yeroo mixiinfaa manatti namnitee fi wanti ilbiisni garaagaraa yeroo dhufte kan itti buufan jechuudha. Mixiin manatti namnitee itti godhinaan jedhanii sarsuurii faa jedhu kaa jirri wanta ta'e lubbuu qaqqabdu kun yeroo mana keessa seentee itti godhisiin jedhani qoricha akkasii sana itti godhinaan jedhanii ani koo qorichi suni qorichuma kaani jedheen buufaa keessa jira itti godhee tanan dafee mana sana keessaa gadi hin baane qorichi sun naqee maalla godhee naaffane jechuudha. Afaanii funyaan koo gittiin godheetu mana cufe dhugaa battalumatti jechuudha. Hafuura gadi baafachuuf ol baafachuun dadhabe. Innaa hafuurri na cite bakka qilleensotuma jiru qilleessa nan dhabe jechuudha. Garanitti kaadoo wallaalanii daddafee mana keessan gara halaatti gadi fiige jechuudha. Sababa sanirraallee kan ka'e qufaan na qabee bakka keessi koo qoonqoo jechuudha na cufamee sagalee dhumti koo baqqaan jijjiirame jechuudha. Anumtuu fiigee irratti wanta argee qoricha kana jechuudha. Kanaafiyyuu obboloota koo jarri wanti tokko si argamu ilbiisa tokko si argamu kootu qoricha kanatti godhi jedhanii gaafa isaan si waamanii funyaan keetitti harka keetitti wanta tokko godhattu malee akkasumatti hin kaattee dhaqxee akkuma hojiirra jirtu dhaqxee itti goota yoo ta'e hin miidhamtaa jechuudha. Gaafa sana otoo mana keenya qulleessitu otoo waan kana mana keenya keessa balleessaa jirtu miidhamte jedhee namni si gaddu tokko hin jiru. Haadha kee ishii si deesse ishii karaa laalaa haftu bara ishii guutu karaa laalaa haftu sana yoo ta'e malee jechuudha. Namni siniif na'u tokko hin jiru. Kanaafiyyuu adaraa keessan kanarratti of eeggadhaa obboloota qoricha garaagaraa yeroo jarri keessan bitanii dhufanii of eeggannoodhaan itti fayyadamaa malee akkuma argitanitti isaan bitanii dhufaniidhaaf itti fayyadamtanii akka of hin balleessine namoonni baay'een hin beektanii harkuma keessan iyyuu yeroo qodaa dhiqxanii saamunaan isaan itti bitanii itti gootanii fi akkasumas immoo kirooleksiiwwan garaagaraa gizee fiddanii itti godhan amma harka namaa qaama harka namaa amma kukkutu hin beektu jechuudha. Kan harka namaa akka sanitti hin kukkutee keessa namaa immoo akkamaa godhu gaafa hafuurri isaa sun keessa namaa seene urki isaa sun gaafa keessa namaa seene baay'ee tokko keessa namaa miidha jechuudha. Kanaafiyyuu obboloota koo adaraa keessa dhugaa dubbachuuf of eeggadhaa. Karaa ittiin lubbuun ijoollee keenya baatu baay'eedha karaa garaagaraati. Egaa waaqayyo bakka isin jirtan lafa isin jirtanitti isin haa eegu. Isa kaan ijoollee jara bira hojjetantu rukutaa yookaan fooqirraa darbatanii yookaan qorichuma mana keessa jiru karaa kanaatiin ajjeesaa bakka gola ormaa keessatti karaa hin beekamneef karaa hin yaadamneen jechuudha. Ijoolleen keenya baay'inaan kan lubbuu isaanii darbu mucayyoon ishiin kun immoo kan duute yookaan kan lubbuu ishii darbee lammii gaanati jechuudha. Ishiinis akkuma keenya hojjetachuuf biyyaa baate baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi egaa du'an oolanii waaqayyo immoo gaafa amma lubbuudhaan jiranitti waaqayyo nagaa namaa haa eegu malee baay'ee tokko ulfaataa sinin jedha obboloota koo namni hundumtuu hojjannan jijjiiramna jedheetu biyyaa ba'a malee jaalatee yookanaaf immoo jireenya biyya ormaa jireenya gola namaa filatee jaalatee miti jechuudha. Kanaafiyyuu adaraa keessanii yeroo qorichaawwan garaagaraatti illee fayyadamtanii ittiin hojjettanillee harka keessa shuf godhatu sirriitti dhiqadhaayee. Isiniin jedha obboloota koo malee keemikaalonni garaagaraa gaafa dhufee walitti dabalamu baay'ee qaama namaarratti miidhaa geessisaa keessa namaallee nama dadhabsiisaa deemaa hafuuruma namaa jechuudha. Amma dhugaa dubbachuuf darajaa baanee gaddeebi'uudhaa fi baay'ee nu dadhabsiisa jechuudha. Maaliif keessa keenyatu miidhamaa jira sababa ta'eef jechuudha. Hojiidhaanis akkasumas immoo keemikaala garaagaraa kan jarri fidanii dhufanii nutti kennanii ittiin mana isaanii qulqulleessinee ittiin hojjennuuf jecha bakka keessi keenya miidhamaa jira. Amma nani dubbadhu kana isin immoo wanta keessa jirtanii of keessatti madaalaa deemuu dandeessu jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi namni nama argitu wanta tokko argeetu beekee nama dubbata malee namni hin beekne tokko wanta tokko dubbachuu hin danda'u jechuudha. An ofii koorratti waan an argu waan an qabuu fi keessi keenya amma darajaa fooqee gubbaarra ol baanee gadi fiignee deemuudhaa fi amma nu dadhabu nutu beeka. Isinis hin beektu jechuudha ijoolleen gola ormaa keessa jirtan. Kun immoo gaafa kun nurratti dabalamaa deeme keessa keenya balleessaa miidhaa deema wanta ta'eef booddee irraafuu hin dandeenyu yoo dhukkubsannillee. Kanaafiyyuu adaraa keessanii amma fayyaa qabdanitti kan jarri isin jaallatanii amma fayyaa qabdanitti kan jarrillee isin argatanii ji'a mindaa keessa isiniif kenna wanta ta'eef jechuudha. Piliis adaraa keessa sheerii gochuudhaan keessattuu ijoollee haaraa reefu dhufanii wanta kanarraa akka isaan of eeggataniif of qusataniif akka sheerii naa gootanidha kana nani barbaade. Isiniin jedha obboloota koo gaafa lubbuun ijoollee keenya darbite boonyee bakka sagalee ta'uufirraa amma gaafa lubbuun jiraniitti
wanta gargaaruu qabnu tokko kan yaada itti qooduu qabnuuf tokko qooduu qabnaa fi namni tokko yoo miidhama nama tokko irraa namni biraa barachuu danda'a wanta ta'eef isiniin jedha. Innaa yaadni kootii fi ergaan koo isa kanadha guyyaa har'aa jechuudha. Yoon dogoggoree jiraadhe na of galchaa isiniin jedha. Obboloota koo baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. YouTube kan ammoo xiqqoo na jala dadhabee jiraan isirraa hafee waan hin jiruuf iyyuu na jajjabeessaa like share gochuudhaan isiniin jedha. Obboloota koo turtii gaarii qabaadha. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti.